أشاد البلبل ألف تحية، وبدا البدر الليلة شوقا، يلقي الأنوار الذهبية، يلقي الأنوار الذهبية، يلقي الأنوار الذهبية. أهلا أهلا أهل المحفل، أنتم أبهى أنتم أجمل، فالأشعار تراقص بشرا وسرى الحب كماء الجدول. أهلا أهلا أهل المحفل، أنتم أبهى أنتم أجمل، فالأشعار تراقص بشرا وسرى الحب كماء الجدول. قد شرفتم حفل السمر مثل نجوم حول القمر، قد شرفتم حفل السمر مثل نجوم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota kiyya, akkam nagaa jirtanii? Fayyaan dhaba jiraattanii? Har'a viidiyoo haariyaa gaafii fi deebii waa'ee diinii irraa bareechii kiyyaa isinii dhufee salaamta jedhe tawaatu beekan jedhaa waan jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kee, akkam nagaa fayyaa keessanii? Baga jiraattanii. Baga jiraattanii. Inshaallah gaafii fi deebii waluma qabannee isinii dhufneerra. Inshaallah gaafiin kun yoo isinitti tole like, share godhaa. Comment. Comment, gaafii yoo isinitti tole gaafachuu dandeessanii isin jenna. Gara gaafii dabarraa. Gaafiin duraa ni gaafiin duraa: من هو نبي الذي رباه عدوه؟ Eenyu inni من هو, eenyu inni nabiyyi aduwwiin isaa isa guddifate? Tokkoffaa Nabi Muusaa, lammaffaa Nabi Iisaa, sadaffaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani akkasiif laafuuf filannoo sii godha. Tokkoffaa Nabi Muusaa. Tokkoffaa Nabi Muusaa. Taa'e gaafii lammaffaan: ما هو لقب سيدنا موسى عليه السلام؟ Hiigaleera. Laqab jechuun akka afaan Arabiffaatti fakkeenya maatiin maqaan kee mitiinaami maqaa sii moggaasu jechuudha. ما هو لقب سيدنا موسى عليه السلام؟ Maqaan moggaa Nabi Muusaa عليه السلام eenyu? Hiigalee. Tokkoffaa Kaliimullah, lammaffaa Muusaa ibnu Imraan, sadaffaa Muusaa ibnu Ibraahim jedhama. Homaa filannoo maal jechuun kam? Kam? Tokkoffaa. Tokkoffaa Kaliimullah. Tayyib, argatteetta. Gaafii lammanuu argatteetta. Gaafii sadaffaa: ما هو لون البقرة التي أمر الله بني إسرائيل يذبحوها؟ Kuni ما هو maal inni لون bifi بقرة jechuun sa'a التي sa'attii sunu أمر الله ka Rabbiin ajaje بني إسرائيل, بني إسرائيل ummata بني إسرائيل jechuun يذبحوها يعني qaluudhaaf. Rabbii fakkeenya suuraa Baqaraa keessatti ummata بني إسرائيل kan sa'a qalaa jedhee amaree eegsanii bifni sa'attii sanii maali? Sii galimmi lamma filannoo dura diimaadha, sadaffaa akdarii, lammaffaa akdarii, sadaffaa bicaa. Bicaa. Bicaa صفراء فاقع لونها. Lameen jira waan. Argattetti. طيب، gaafii isaatti ماذا عبد بني إسرائيل في غياب موسى عليه السلام؟ Maal gabbaran baniin Israa'el yeroo Muusaan guyyaa 40 ture san? Maal gabbaran hamma Muusaan deebi'utti? غياب jechuun yeroo ture san. الله أعلم, garuu akkasitti natti fakkaata. Yaa Rabbi naa rahamii wanti gongoresse. Ijila masnuu fi min zahab. Garuu ijilaa kana anuu waan beeku hiikasaa. Garuu suuraa wahiitiin suuraa akka yaani akka taabuut minaamin. Akka taabuu ta'e, akka saree kan akka ayyaana akkuma sa'aa kana ta'e waan gaba waan tolchama jechuudha. Garuu jirta sadarkaa. Tayyib. Sanii filannoodha. Lammaffaan tokkoffaa bar jedhe, tokkoffaa ajil masnuu min al-zahab, ka zahab irraa tolfame. Wanni isaan gabbaran sun ajil kana hin beeku maqaa isaa, garuu ka zahab irraa tolfame. Lammaffaan waan muka irraa tolfame. Sadaffaan waan biyyoo irraa tolfame. Maali? Meeqa jira? ماذا عبد بنو إسرائيل في غياب موسى عليه السلام؟ بني إسرائيل yeroo Muusaan deemee ture san maal gabbaran? Haga inni achii deebi'u sanitti, haguma inni deebi'u sanitti waan ariifatanii bani Israa'el kun hin eegganne asnaam bira baafatanii gabbaraa eegalan jechuudha. Wanni isaan gabbaran ajil masnuu min الذهب galee, waan zahaba irraa tolfame akka haywaanaa takka, garuu afaan arbaa kan hiika isaan beeku. Lammaffaa biyyoo irraa waan tolfame. Sadaffaa muka irraa waan tolfame. Tokkoffaa. Waan zahaba irraa tolfame. طيب, argatteetta, garuu agarteetta ما في مشكلة si'a ta'u. طيب, gaafii meeqa gaafan? Gaafii sadii, sadii moo afur? Sadi gaafatte. Amma na keessaa. Sadii gaafadhe. طيب, gaafii afuraffaa la amma gaafii asi gaafachaa jiru kuma nabi Muusaa waliin wal qabatu. طيب. من الذي صنع عجلة بني إسرائيل؟ Maal inni, eenyunni tolchee waan bani Israa'el gabbaran san? Amma gaafii isaa dura deebisneerra. Maqaa nama waan san tolchee akka isaan gabbaran taasise eenyunni? Tokkoffaa Assaamirii, lammaffaa eenyunni kun beesaa Haaruun, sadaffaa Muusaa. Tokkoffaa. السامرية. طيب, argatte, شكرا. Obboleeyyan kee harka dha'uufi qabdanii yoo dogongorollee dhiifama nu godhaa. Nu illee hin beeknu, waluma barsiisnaa fi waluma jajjabeessinaa. Fi obboleettiin keenya shan si gaafadhe, shanirraa shan argattee laazim hadiyyaa kennuufii qabdanii isiniin jedha. Viidiyoo kun immoo isinitti toluu like, share, subscribe, comment godhuu qabdan. Akkasuma immoo yoo dogongorree yaani gaafiin fi deebiin keenya kun isinitti hin tolle, Commentii jalaan nu ibsa. isiniin tolle nurraa dhaabaa jedha taakka. Yoo isinitti tole immoo jabaadhaa jedha. Garuu jabaadhaa sana wayi dhiisaa kanarra jabaadhaa sana wayi maaliifi Waan diinii waan wal barsiisuu jiru namuu irraa barata. Namuu irraa barataa. Nu illee beeknaaf osoo hin tahin walma barsiisuu fi namni baratee dhalate hin jiru. Eega dhalatee waa barata namni. Saniifuu nu illee inshaa Allah barachuu qabnaa. Bakka nami geellee ge'uu qabnaa, duuniyaan illee akiraan illee huma hundaanuu jechuu. Asumaan balee. Wal barsiisuu. Wal barsiisuu, wal yaadachiisuu. Amma kun wal barsiisuu osoo hin tahin wal yaadachiisuu. Tokkoffaa gaafii fi deebiin hedduu waan barumsaarra nama gargaaraa. Hedduu ulfaadhaa, galatooma waan jettu jedhu takka si daqiiqaalee nu dhiirate. Haya, obboleeyyan kiyya, mucaa sana bira dhaabbadhaa, jajjabeessaadha. Waan nan nagaa isinii qabattee dhufu jirti. Insha Allah hangasumaa nu waliin tura hamma viidiyoo biraa walitti deemnu. Asumaa wanni isinii dhaamu hijaaba uffachuun dagatina. Ma hijaabiin bareedu. Hin bareeda. Amma waa'ee hijaabaa osoo hin ta'in sagantaan kee sagantaa gaafii deebii haasawuma keessa nu kute. Obboleen kiyya, hedduu galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagayaan turaa. Achumaan nagaa fi rahmata ergamaa rabbii rabbuu isaadha. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه. ترسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى، بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى، بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى، من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا.